lubbuu rarraate. Sodaattuun duruu baqattee goda galti. Waan jabaa osoo hin taane waan salphaaf harka laatti. Kormi duruu kormuma, ni baroodaa ni bookkisa. Afaan osoo hin taane hojii isaan jabina isaa mul'isa. Kamtu waanaaf godhee waana godhe. Harma sa'aa ilmoo sareetu hodhe. Gadheen fokkortee shallaltee gaafa lafa dhiittu. Sanga ani bitee sooretti gaafa mooraa ijaartu. Gaafa san na si'attee namoote. Gaafa san bakka muchaa quba hoote. Lubbuu namaa kan rarraasu, ijoollee dharaa kan of duuba yaasu. Lubbuu kootu rarra'ee garagaltoo dhabe. Onnee kootu falaasama namaan cabe. Tokko na nyaachisi na soori jedha. Tokko immoo ajjeesee balleessuu fedha. Angaarii ta'uufan rakkadhee yooman yaada isaanii hubadhe. Kan bulu mana koo kadhoolu qe'ee koo. Dubbii barbaacha karra koodhaan ofii wal gubanii anaan of wal'aanu. Lubbuu koo rarraasanii maasii koo gubanii ilmoo koo balleessanii maquma koon daldalani. Guyyaa sareetu qe'ee koo eega. Halkan bineensatu bosonaa natti fiiga. Bakka meeqan ta'a nama meeqafan ta'a. Osoon amala badee kamtuu na danda'a. Ollaan nu tuffatee furguuggatee nu gate. Osoo nuti wal cirruu waan keenya dhuunfate. Abbaatu ilmoo lama dhalchee rakkata. Tokko bosona ergee tokko magaalaa galchee rakkata. Har'a saantu albee walitti qorata. Boru saantu boombii walitti darbata. Ani abbaa isaaniiti, ani haadha isaaniiti. Isaantu qaroo kooti, isaantu ilmoo kooti. Nutu tokkumaa lolli keenya eenyu mooti. Ijoollee koofan yaadda'ee dhukkubsadhe. Gadaamessa tokkottan isaan baadhe. Lubbuu na rarraate yaa ijoollee koo na hubadhaa. Yaada keessanan garaa kootti baadha. Harka koo lamaantu wal lolee wal balleesse. Gocha isaantu saba bal'aa mufachiise. Wal shakkiin badee nageenyaa bu'u. Obbolaan lamaan harka rabbii naa du'u. Eeboo darbatanii wal fixuun osoo bishaan jiruu cubbuu abidda lixuun. Yaa dhaabatu wanti hunduu rabbiin hubatee gammachuu fi boqonnaa kennaa fi lubbuu rarraatee. Yaaddootaalee yaaddeessilee.